Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barnoota keenyaa kurnaffaatiin qabannee dhufnee jirra. Rabbi jedhee akkuma agartan kana barumsa haarawaan gad dhufne uumama sagalee irra butaa jedhama. Sagalee irra butaa, uumama sagalee irra butaati. Irra butaan maali yoo jenne jechoota jidduu keessatti qubee lamaan jidduu dubbachiiftuun hin jirtu jechuudha. Dubbifamaan lamaan walitti aanee yoo barreeffame dubbachiiftuutu jidduu hin jiraanne. Yeroo dubbifnu nuuf galaa hin dhageenye jechuudha. Fakkeenyaaf farda. Iddoo kana silaa akka yaadaatti farida jiraachuu malte. Amma iin jirtu sama lamaantu walitti aaneetiin raafdaa walitti aantee jirti jechuudha. Farda, harma, marqa, ganda. Amma diimaan barreeffame fi jala butame kunniin yoo isin agartan dubbachiiftuun jidduu isaanii hin jirtu jechuudha. Dubbifamaan lamaan kan gosa lama adda addaa walitti aanee barreeffameera. Kanaaf irra buta jedhamaani. Torba, ilma, mirga, jilba, albee, murtoo, korma, kormee, torbee, qalbii. Qalbiidhaan yoo qabdanii ilaaltanii jettan laaf baa jidduu dubbifamaan hin jiru. Laaf baa dubbachiiftuun hin jirtu jechuu kiyya dhiifama. Laaf baa dubbifamoota gosa lamaatti walitti aanee barreeffame. Utuu dubbifamaan jidduu hin jirre jechuudha. Ardaa, hamdii, ardii. Bifuma kanaanii cufti isaanii qarshii yoo isin agartanii jettan hambaa, harmoo, galtuu, gantuu, kolbaa, qurme, morma, xarbii, harmoo, cirmaa, gurbaa, danqaa. Jechoonni kunniin cufti isaanii jechoota sagalee irra butaa of keessaa qaban jechuudha. Irra buta jechuun dubbifamaan gosa lama dubbachiiftuun jidduu hin seenne barreeffamu jechuudha. Kanaan irra buta jennaan sagalee irra butaati. Kun haadha uumama sagalee irra butaa agarree jirra. Dhawaatuma dhawaataan itti dhufnaa. Addatuma barataa deemaniin namaa galaa. Wanni isin hin galle yoo jiraate jedhee iimeelii as gubbatti agartan kanaan na erguu hin dandeettanii. Feesbuukiin kunilleen hin jira. Isuma jalatti illee deebisuu hin dandeettanii. Sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Waliif daddabarsaa. Abbaan baratee haa baratu. Kana fakkaata jechuudha. Kan itti aanu haga walitti deebinutti ammaaf kun kanuma fakkaata. Sagalee irra butaa jechuudha. Fakkeenyaaf warroonni asiin dura barataa turre jira. Kan agartan kan agartanii farda, hamdii akkas jechuudha. Kun sagalee irra butaati. Ammaaf asuma dhaabuuf deema. Inshaallah reefa itti aanutti walitti dachaana. Dhawaataan barataa deemna jechuudha. Akkaataa barreeffamaati. Irra buta kana akka itti aanulleen uumama sagalee biraatiin walitti dachaana jechuudha. Dhaafa kanumatti xumuraa irra buta jechaan sagalee agartee dubbifamaan lamaan waliif fakkaata.